keessumaa dubartii tokko maal ishee hojjetamee jira. Tokko immoo rifeensa mataa ishee hojjetameera. Ati keessa ol qabadhaa. Hundumti keenya jiruuf kadhaa. Eebbaa fi gadhiisifneetu gara sitaaluutti dabala. Amma gaa hundumti keenya jiruuf kadhaa. Humni kun lafa jiru wallaale. Maqaa gooftaa Yesuus hin abboomna. Amma gaa achi ishee dura walumaa kana ibadhaa walidha. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Gaafa Waaqni nama gargaaru harkisaa tooliinsaa nama bira gaha. Ganama kana Waaqayyo hunduma keenya gargaara. Meerka keessa ol kaasaati Waaqni na gargaaruuf ka'eedha. Dubbadha Waaqni na gargaaruuf ka'eedha. Haleluuyaa. Nama bukkee keessa erga qabaate hin gargaaramtaa jedhani. Bisa bara baay'ee qalamtee turte jedhani. Har'a keessaa baata jedhani. Maqaan Yesuus jedhani. Baatee deemta keessa jedhani. Inni si qabe gadsanii jedhani mee. Haleluuyaa. Gooftaan Yesuus. Haleluuyaa. Sagalee Waaqni hundumaadhaa anatti boqodhaa. Naan jireenya nama sagalee Waaqayyooti. Argalfiin jireenya nama sagalee Waaqayyooti. Har'a sagalee Waaqayyoo kanaanii hundumti keenya hin boqonna. Haleluuyaa. Otoo lallaba gootti hin darbiini dhaamsa gaafa tokkoon qaban. Dhaamsi gaafa afaanii qabu baay'ee jechuudha. Namni yeroo baay'ee ol dargee taa'ee dhaggeeffatee gala. Yeroo baay'ee harka namaaf rukutee gala. Har'a garuu namaaf dhaggeeffattee galtu. Namaaf harka rukuttee hin galtu. Warra kaleessa harka rukuttee fi takka seewwata. Nan dhageenya malee kana ijji taa'ee konfiikna jibaa mijatu. Ilaa tokko sitti ma warratti kaleessa harka rukuttee fi deebii harka see rukutan jedhana. Warratti gabaabsee dubbadhee nu kanadha. Haadha ganama kana Waaqayyoo akkaataa addaatiin gara koos gara keessa isin dhufa. Waldaa kanaan irra Waaqayyoo akka aannanii godhee eebbisa. Isa uffee inni machiisu beektu sin. Sakka dubbii nama gubuutu hin taane akka aannanii haara nama galfachiisu. Har'a haara galfattee baata. Mee har'a haara galfattee baadha. Yoo boqonnaa tokko lakkoofsa 21 qabnee wal wajjin ilaalla. Amma 22tti qaban hundi isaasi mee wajjin ilaalla. Gooftaan keenya Yesuus bara baraan eebbifamu. Haleluuyaa. Sagalee kana gabaabsinee wal wajjin ilaalla. Sagalee Waaqayyoo jechuudha. An dhaamsa tokko isinitti qaba. Dhaamsi guddaa inni qabu keessaa galata sababa hin qabne. Jedhee dubbadha. Galata sababa hin qabne dhamee dhugaa. Meetti dabalaamee. Badhaamee mallee. Galata sababa hin qabne galateeffannaa. Akkasii gaa dhufee booddee isinii baay'aadha jilla lafa kuni. Galata sababa hin qabne galateeffannaa. Waaqayyoo waan sababa qabu immoo fidii harka kee keessa galcha. Eeshi sagalee Waaqayyoo mee wajjin dubbifnu akkasidha. Ani qullaa koon gara haadha koo keessaa nan dhaladhe. Qullaa koos gara biyyootti nan deebi'a. Namoonni waan mana geeffadha. Ani qullaa koon gara haadha koo keessaa maal ta'e nan dhaladhe. Qullaa koos immoo maal nan ta'a? Gara biyyootti maal nan ta'a? Nan deebi'a. Itti fufnee ilaalla. Inni kennes Waaqayyoodha. Inni fudhates Waaqayyoodha. Maqaan Waaqayyoos haa eebbifamu. Mee dhugaa jedhame. Inni kennes jedhame. Waaqayyoodha jedhame. Inni fudhates jedhame. Waaqayyoodha jedhame. Harka keessa lachuu olgaati. Maqaan Waaqayyoo jedhame. Akkasitti immoo. Maqaan Waaqayyoo jedhame. Anaaf haa eebbifamu jedhame. Maqaan
waaqayyoo dhame haa eebbifamu dhame haleluuyaa gabaabsee waa tokko isinitti himan innoo ishii waan ta'uuf qulqulluun naa ibsa irraa isin ibsa beekee toon taane waan afurii waaqunaa kenna keessa kan irraa isin ishee godha amma gabaabatti yoo maal jedhan irratti ani waan tokko fudhadhee gara haadha koo keessaa hin baane waan tokko fudhadhee gara haadha koo keessaa dhumne uffata masin laaltan kana fudhadhee dhumne qabeenyaa mana milakkaa kana fudhadhee dhumne dandeettii amma biyyi lafaa ittiin haadhatu kanaanii fudhadhee gara haadha koo keessaa hin baane waan mamma kutoonni biyya lafaa kana guute keessaa waan tokko illee qabadhee dhumne tokkoof tokko garuu qullaa koon gara haadha koo keessa galadhee annaamsan siree qaba tokko sokkeera qabeenyaa nagatee dhachuu dandeessa tokko sokkeera dandeettii nagatee dhachuu dandeessa tokko sokkeera waan hundumaa nagatee dhachuu dandeessa sin dabarre waan hundumaan ishoo haleelu kanaaf yoo maal jedhee yeroo matti seetanni yoomiin qoluudhaaf karoora kan immoo dandabafate keessatti iyyuu gooftaa Yesuus Kiristoos immoo akkasana yoomiin eenan annama eenan akka yoo gaarii akka yoo qajeelaa akka yoo qulqulluu hin jiru namni koon ammaadha gaariidha qulqulluudha seetanni maalitti hin eegan ammoo eegan laalanaan maali jedhani qabeenyaa buuteetti ijaarte eenna waan hundumaa buutee kenniteefe maateriyaa barbaachisu hundumaa guuttee biittaay kanaaf iyyoo nan akkamittiin iyyoo maqaa kee hin faarfatu akkamittiin iyyoo maqaa kee hin dhaggeessu kowaariyammaa keessaa dubartii tokko mucaa durba tokko baay'ee utaalti akkoo ishee eebisu garaan mashii irra utaalti kasin nu keessa ba'uudhaan taa'ee laala jechuun sagamnee keessaa jechuudha garaan ishee keessaa utaaltee faarfatu waa tokkos naa gaafatan hayyaa gooftaa inni maalin inni suutanii faarfatuuti faarfataa bira faarfataan isa miti faarfataan isa miti isaanii isa bisaa jiru isaanii sodataa jiru garuu kan ishee keessaa waan ta'eera kopheen lafa ol ka'eera hundumtuu manneedha sosocho'ee ribuudha sosochee hundumtuu maarataan gooftaan mana mana iddoo kanaaf Pawulos maal jedhaa waaqeffannaan keessa dhugaaf hafuuratti nageenye waaqeffannaan keessa dhugaaf hafuuratti haa ta'u haleluuyaa gooftaan mana mana iddoo yennaan iyyoo bakka mittiin si waaqeffatu iyyoo bakka mittiin maqaa kee jajatu yoo bakka mittiin maqaa kee leellisuu dabaree sitoo akka xiriidhaaf illee yenna waan hundumaatti ijaare isa sitti ijaare kana diinni koo isa waaqonni ijaarsa hamaa sirraa diigee karoora hamaa sirraa diigee ijaarsa waaqonni nutti ijaare koo otoo nuti hin beekin diina beeka awwaan tokko sitti hima kakuu waaqoo nuuf galu raawwii waaqoo nu raawwachuudhaaf ka'u otoo anaaf hin beekin seexanni beeka kanaaf jedhee seexanni masanaakilee kaa'ee waan tokko tokko jaarsonni waldaa walitti buusaa wayin immoo nama kakuunsaa rifataa jiru fideetu nan kakuunsaa rifataa waldaa keessa waan ta'eef bokoksee waldaa keessa ka'a wayin immoo karaa waldaa keessa rukutee gabbaasu barbaada maaliif beektu gaa waaqayyotu waalchaa rifataa jira yoo akkasittiin jedhe akki garuu naan lubbuusaatti hin bu'in lubbuusaa tuquu hin dandeessu jennaan meesa yoobii kanaaf si waaqessa jettu kana eennan qabeenyaasaa eennan horiisaa eennan gaalotasaa qabeenyaa harkatti ilaaltu kana guutummaa isaanii furii argatanii seexanni dhaqiinnan meedaatti galfate yooki isaan meedaa kuwaas meedaatti taphatanii hageenii kuwaas taphatan seexana wajjinii waaqayyoo yoobiin argatee dorgomneera seexana jechuun argisan gooftaa Yesuus garuu inaan akka yoobi isaan ganne waan beekuuf yaada yoobii waan hubateef garaa yoobiin waan argateef Iyoobi raawwatee akka inni maqaa waaqayyoo hin ganneef Iyoobi akka inni raawwatee qabeenyaa biyya lafaaf kotota biyya lafaaf wanta amma raawwatu kanaaf wanta amma darbu kanaaf wanta dhiifnee hundumaa sokkinu kanaaf akka inni maqaa waaqayyoo hin ganne waan beekuuf agitti jedhe gaafa seetan dhaqu seetanni immoo beektu diiguu beekaa ajjeesuu beekaa balleessuu beekaa bittimsuu beekaa aarsuu beekaa sanaan booddee dhaqee maal godhaa qabeenyaa isaa harkaa guuree bitu horii isaa harkaa fuudhee bitu ijoollee isaa harkaa ajjeesee bitu han akka ijoollee Iyyoob immoo addunyaa warra hin beekan hin jira midhaan
Awaan tokko sirriitti man. Ijoollee torban ni qabu guutummaa sana kee biyyoota harkaan. Gaafa inni taraa dhaqee harkaa jaawwaalu yoo immoo akka sana. Inni nuuf kenna Waaqayyoodha. Inni murata jirus Waaqayyoodha. Isa kanaaf iyyuu maqaan Waaqayyoo mana ta'u haa eebbifamu. Har'a maqaa Waaqayyoo beekatu fannisaa oola. Rakkina biyya lafaatiif jedhee waan darbuuf jedhee uffatuma jijjiirraa dhabeef jedhee maqaa Waaqayyoo beekatu fannisaa oola fannootti deebisee. Yoo obboleettiin arrabsite karaa darbaan gabalee nama beekatu gooftaa fannisaa oola. Waldaan keessa warreen tokko nyaarratti guuree har'a nama beekatu maqaa Waaqayyoo balleessaa oola. Annaamsaan ni qaba. Yeroo Waaqayyoo ijoollee isaa harkaa fuudhu. Yeroo Waaqayyoo ijoollee isaa dhaqee dabarsee isa jiraatu Iyyoob caltireedha. Caltirgifate. Har'a nafsini maaltu obsa fixachiisaadha. Har'a nafsini fi maaltu makooree dubbisaadha. Isa Waaqayyoo jedhee arguudhaaf jiru sana akka nuti nagarree haadha maaltu godhaadha. Iyyoob amma dhumatti taa'ee eeggate. Iyyoob amma dhumatti taa'ee boo'ee himmaan sana qalabatee eeggate. Hamma qabeenyaan isaa harkaa fudhatamu maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Kan akka isaa hin jiru. Gaafa dhaqee raammoonni isaatti nam'ee nyaatu eessa lattana dhiiftee eenyaan hamma guyyaa Waaqayyootti na duukaa turi. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Eeyyaati ameen. Kottaa tokko diriiran tokko gaafuma keekii gaarii argate yookaan immoo birima furdaa argatee kiisii godhate yookaan immoo waan tokko waan qajeeltoo hojii gaarii argate duwwaa galateeffannaa nama waama. Wayini immoo gaafuma godoo wayii lafa kanarratti jaalate kaa Phexros jedhe sana. Phexros akkasii jedhe gooftaa Yesuusi. Siifis Museefis Eeliyaasiifis asumatti mana ijaarraa gaafa jarri duumessa uffatanii sodaachisuu guddaan mursaa guddaan dhufanii itti mul'atanii gaafa isaan kun heetu heennan jarri kun bira deemuun hin ta'ani jarri kun bira sokkuunis hin ta'ani fira dabalannani haleluuyaa lakki birri tokko Yesuus jiraan jedhaa namani haleluuyaa gooftaan bara bara eebbifamu heennan jarri kun bira sokkuu isaanii nan raawwatee hin ta'ani heennan asumatti siifis jara kanaafis mana ni ijaarraa. Gooftaan bara bara eebbifamu. Tokko gaafa sitti mana ijaarratee galateeffannaan qabaa kottaa gaa Waaqootu mana naa kennee Waaqayyoon galateeffannaa adii Waaqoon galateeffate. Inni kunis baay'eedha. Badaa miti. Gaarii jechuu kooti. Haa ta'u garuu waa tokkotu itti mani. Namni kan galateeffatuu fi namni maqaa Waaqayyoo kan eebbisu gaafa bu'aa tokko argatu. Gaafa waan ijaan argamu tokko argatudha. Gaafa waan harkaan qabatamu tokko harkaan qabatudha. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Haleluuyaa. Maal jechuun barbaadan mani gabaabatti? Tokko immoo darbee tokko Ameerikaa deemuufanii deebiinaa dhufee kanaafiyyuu kottuu gooftaan galateeffadhu. Gaariidha kun. Biyyuma lafa dhagaadha. Biyya waaqanaa miti. Achi dhaqqeetu mi'a. Asii dhaqqee mi'a. Eeshaan dhala galateeffanneef harka rukunnee lallabnee gooftaa Yesuus. Akkasuma faarsaa 124 gubbaatti. Inni gara keenya ta'e otoo Waaqayyoon ta'uudhaaf baate. Maalaa jedhu sabni Israa'el. Inni gara keenya godhe sun ijoon naannoo sanaa waa arganiiru sabni sun galeessu. Laga Waaqoo isaan ceesise. Gaara Waaqoo isaan baate. Arrata amsa sirii qaban. Namni eessa dhaabbatee galateeffatu wattani waan qabatamaarra malee dhaabbatee galateeffatu. Ani immoo waan tokko isin hin jira. Waan tokkotu naa gale. Kottaa galata sabaan qabne galateeffannaa gooftaa. Kan bu'aa irratti hundoo. Ani iyyuu kottaa tokko isin himaa beeku. Namni iyyuu nama kam galateeffata beektoom. Nama waa tokko namaa godhe. Hawan dhuga guruu baadhee suuqan. Namni iyyuu nama kam galateeffata karaatti illee yoo argee bilbilaan yoo bilbilee fi yeroo baay'ee jira. Nama waa tokko godhee fi abbaa oolmaa gootiin waan jaluu fi baay'ee galateeffata. Baay'ee jira. Ani immoo naannoo isin qaba. Waaqayyo ta'uu waa tokko nu gochuu baateeyyu. Waaqayyo ta'uu waan tokko nu ooluu baateeyyu. Waaqayyo abbaa oolmaa keenyaati. Warri kaleef duwwaan Waaqayyo abbaa oolmaa goota jedhume. Sin galateeffadha dhaame.
Hallelujah. Kanaaf namni waan tokko irratti hundaa'e maqaa Waaqayyoo eebbisa. Maqaa Waaqayyoos galateeffata. Yoof garuu waan tokko galeef kaleessa gaarii Waaqayyoo irraa fudhateera. Kaleessa waroo Waaqayyoo waa kennu hundumaa bahee jedhee fudhateera. Gaarii jedhee harkaa fudhate. Har'a yoo millaashii isaa immoo seexanni du'aan ijoollee isaa harkaa fuudhu. Hayya Waaqoo kana gootee jedhee Waaqayyoo hin arrabsine. Garagalchoo irratti deebistee yaa Waaqoodee Waaqoon hin gaddisiifne. Akkas jedhe inni kennes Waaqayyoodha. Inni fudhates Waaqayyoodha. Kanaaf iyyuu maqaa Waaqayyoo barbaraan Hallelujah. Ee mallee harka keessa mirga ollaa kanatti bareechaati akka Waaqos ni dhaga'utti. Sanan labaan jiru otoo hin taane akka Waaqoo dhaga'utti. Maqaa Waaqayyoo dhaame. Maqaa Waaqayyoo. Haa eebbifamu dhaame. Haa eebbifamu. Eebbisame maqaa Waaqayyoo. Maqaa Waaqayyoo. Hin dhaga'amne maqaa Waaqayyoo. Maqaa Waaqayyoo. Haa eebbifamu dhaame. Haa eebbifamu. Hallelujah. Booddeera Waaqayyoo akka waan haaraa kun natti himeera. Ameen. Dhugumaan isin hin jedhaan. Ameen. Hallelujah. Amen. Harka Waaqoo laga baay'eetti argee, baraa baay'eetti argee, lafa dhiphinaa baay'eetti argee, lafa rakkisaa baay'eetti argee. Har'as harki Waaqoo lafa kana jira. Amen. Iyya namni harki Waaqoo irra jira tokko yoo jiraate harka isaa ol kaasee harki Waaqoo irra jiraate. Harki Waaqayyoo irra jira. Amen. Maayitan. Harki Waaqayyoo irra jira. Inni rakkina si oolchu moo? Inni du'a si oolchu moo? Inni salphina si oolchu moo? Harki Waaqoo irra jira dhagaa. Harki Waaqayyoo irra jira. Amen. Iskeel akkasira. Isaayyaas 61 irratti hafuurri Waaqayyoo irra jira. Warra gara namanitti hiikamu. Warra hidhaa keessa jiraatti hiikamu. Warra lukkusan akkam baay'isuuf. Hallelujah. Amen. Mee amiin jedhaga. Amen. Warra rakkina keessa akkam baasuuf Waaqayyoo maal godheera? Na dibeera. Har'a namni Waaqoo dibee yoo jiraate rakkina keessa nama baasa. Amen. Dibameera warri jettanii harka keessa ol kaasaatii maqaa Yesuus siin jedhame. Maqaa Yesuus siin. Narra jira dibbanni jedhame. Narra jira dibbanni. Hallelujah. Alright, baba. Maskala darone. Hallelujah. Alright, baba. Jira Yesuus. Hallelujah. Mesri le jira Yesuus jedhame. Jira Yesuus. Inni rakkina irraa buusu jedhame. Inni rakkina irraa buusu. Inni kadhaloonni irraa machiisu jedhame. Inni kadhaloonni irraa machiisu. Yesuus jedhame. Yesuus. Jira jedhame. Jira. Awaantu kun sii qaba dhaamsa. Namni sin arguu ta'e inni si arguu waan qabu. Ameen. Yeroo baay'ee namni akkasidha. Nama harkaan bira keetti jiraati. Nama harkaan ragaa kadhatee duwwaa. Nama lafa ol kaasee itti dubbatame duwwaa. Nama kana duwwaatu fuula Waaqootti mul'ate itti fagaata. Nama kana duwwaatu harka